jirta. Yaamichi karaa cufuuf ardaa jalqabee Oromiyaatti labsan akka warri VOA'n dubbis jedhetti fulaa akka karaan cufan. Karaa cufeetii tanaan namni hidhaa jiru akka hidhaa ba'uu fi waan hedduu gaafatan. Mootummaan naannoo Oromiyaa ammoo yaaliin warreen nagaan feene tolchuuf yaale hin taaneef jedhe. Muktaar Jamaalee namtu dubbisa. Namoonni raadiyoo sagalee Ameerikaa godinaalee Oromiyaa adda addaa irraa dubbise akka himanitti geejjibni gurguddaan magaalotarraa magaalotaa fi godinoota qaxxaamureetiin deemu hedduu hin mul'atu. Inni kunillee labsii uggura geejibaa akka naannoo Oromiyaatitti qeerroon labseen wal qabatee kan mul'ateedha jedhu namoonni dubbisne. Namni raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Baalee Roobee irraa himan akkana jedhanii jiru. Alta ganam subirraa eegalee konkolaataan magaalaa keessa hin bahu gara biraatii illee gara magaalaa Roobees hin seenu kan fe'atis kan uummataatis akkasuma jechuudha. Maali sababni inni kun ta'aatiin jiruuf maal gaafiin isin gaafattan wanni sochii dhoowwitaniif? Qeerroon Oromoo akkuma Oromiyaatitti erga Hacaaluu Hundeessaa ajjeefamee booda Hacaaluu Hundeessaa ajjeefamee hooggantoonni Oromoo kanneen ija Oromoo jedhaniin hooggantoota siyaasaa Oromoo erga mootummaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmadiin hoogganamu yookaan bildiginnaan hidhatti guurtee dirree dimokiraasii dhiphistee nama ajjeesuu fi cafaquu hammeessitee qeerroon Oromootis namoonni keenya qabsaa'onni keenya hidhaa jiran nuuf haa hiikaman jechuudhaan mormii isaanii bifa gargaraatiin dhageessisaa jiranii akkuma torbaanota lama dura labsii lagannaa gabaa ammas gaafiin keenya hanga nu deebi'utti hanga hooggantoonni siyaasaa Oromoo hidharraa hiikame hanga ajjeechaa fi reebichi hidhaan ilmaan Oromoo irraa kan kumaatamaan dhamaa jiran dhaabatutti qabsoo keenyatti ufuna jechuudhaan labsii uggura diinagdee kan akka Oromiyaatitti labsanii hojiirra oolchaa jiran jechaadha. Gama godina Arsii Lixaallee waanuma wal fakkaataatu jiraachuu dubbatu namni magaalaa Shaashamannee irraa dubbisne. Arsii Lixaa akkuma jirutti sochiin baratame hin jiru. Keessattuu magaalaa Shaashamannee irraa konkolaataan bahu gara Hawaasaa waraanaan marfamee takkaa lama hin ba'a. Ka baratame immoo konkolaataan gurguddaan ka fe'iinsa goggogaa akka baratame sanitti ka bahee bakka mara deemuu fi oliif gad deemu tokkollee hin jiru. Maali sababni wanni kun ta'eef? Sababni wanni kun ta'eef sababa hayyootni keenya gameessi aktiivistiin xiinxallaan siyaasaa gameessi Jawaar Muhammad hidhameen wal qabatee fi isa qofa osoo hin ta'in isa duukaa isaan wal qabatee du'aa Hacaaluutiin wal qabatee isaa as namoonni hidhaman hundi isaanii namni nagahaa yakka tokko kan qabaatin namni nagahaa waan ta'e faana wal qabatee namni hidhaa jira. Hidhaan guutee immoo mana barnootaa keessa jiranii sababa sanii wal qabatee namoonni kunniin gadi nuu haa dhiifaman ija keenya ijji biyya kanaa ijji keenya hidhamee nummoo jiru nagaa jiraachuun hedduu nutti ulfaata waan jedhu wal qabatee. Godinaalee Harargee keessatti illee akkaataa magaalotaatiin garaagarummaa qabaatullee uggurri geejjibaa kun bakka hedduutti mul'atuu isaa dubbatama. Halkanii guyyaa wiirtuu daldalaa ta'uudhaan kan beekamtu magaalli Awwadaay sochiin isii kan namni VOA'dhaaf dubbatan. Awwadaa keessa immoo wanta kallee hunda biraan jirtu amma karaa guddaan kun kan jira dhufuullee karaa deema kun kan jiruutillee kan jiruutii guddaan kun jiruutii bira ofii biraan oolchuma arra karaa jiruutii haa ta'u karaa gallee haa ta'u wanta kallee wanti himan kana awwadaa keessa qabu dabre hin jiru karaan immoo daldalli duraan halkan guyyaa deemu sun amma wanta kallee hin jiru magaalaan dukaanonni fi magaalaan babbanaadha magaalaan manni malee babbanaa Kalau wanni seen baadiyyaa seen jimaan seenus hin jiru haasawaaleen akkasuma kanaafuu sochii xixiqqoo magaalaa keessa kan baay'ee tajaajiltu malee waanta akkasii kan jirtu. Maali kaayyoo wanni kun godhameef? Kaayyoon kun amma lagannaa akka Oromootti qeerroo Oromiyaa kana hojiirra oolchuudha. Kanaafuu biyyi Oromoo waan dhiibamee jiru jecha Oromoon waan biyya kanarratti falmaa jiru jecha mirga isaanii falmachuu fi karaa nagaatiin qabsoo karaa humna osoo hin qabsoo karaa nagaatiin mirga isaa falmachuu fi diddaa agarsiisuuf. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa garuu uggura geejibaatii fi sochii dhooggameetiin jira jedhamu kana soba jechuudhaan deebise. Dubbi himaan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif akka himanitti dhoorgiidhaa fi uggurri kun kanneen farreen nagahaa fi misoomaa taasisan yoo ta'u akkuma kanaan dura taasisaatiin turan yeroo arfaffaadhaaf harkaa fashale jedhu. Bifa adda addaatiin humnoonni nagaa naannoo kanaa hin barbaadnee fi nagaan naannoo kanaas akka boora'u barbaadan uummanni keenya hojjetee jiruuf jireenya isaa akka hin geeddarree fi hiyyummaa keessa akka yeroo dheeraa turuuf warri hawwii qaban hawwii isaanii sana dhugoomsuuf uggurraa dinagdee jedhanii geejjiba irratti gabaa irratti yaaliin isaanii godhan yeroo arfaffaatii fi uummanni Oromoo fi uummanni naannoo Oromiyaa keessa jiraatu tolee jechuu diduun fashaleessee jira. Kanarraa kan hafe naannoon Oromiyaa guutummaa guututti
nagaadhaan jira sochiin hawaasummaa sochiin dinagdee hundinuu karaa guutuu ta'een kan gaggeeffamaa jiru wanti adda ta'e Oromiyaa keessa jiru hin jiru. Fakkeenyaaf amma bakka muraasa bilbilleetiniin turre fakkeenyaaf Awwadaay sochiin akka duraaniitii miti magaalaa keessa jiraatullee konkolaattonni gurguddoon socho'an baay'ee akka hin jirree fi akkasumatti ammoo gama Shaashamannees akka duraanii akka hin taane Baalee Roobees isa kanniin hubannee turre fakkeenyaaf magaalaa Adaamaa qaamaan keessa deemneetiniin laalle immoo yoo fudhannee naannoo 11 Harargeerraa jimaan heddumminaan itti dhufu. Jimaan muraasni qofa dhoksaadhaan ganama kana halkan akka galee nuuf himanii konkolaattota rukutamanii naannoo sanitti mul'atanillee argine inni kunniin maalirraa kan ta'e jettu obbo Geetaachoo. Humnoonni shororkaa uumanii naannoon kun nagaa akka hin qabaanneef nagaadhaan akka hin oolle gochuudhaaf yaalii godhanii gocha kanaan olis gochuu danda'u. Makee konkolaataa karaarra deemu rukutuun daandii irratti namoota doorsisuuf sodaachisuun adda addaa amala isaaniiti hojii isaaniiti waan ta'eef kana hojjechuu danda'anii. Garuu immoo sochii naannoo Oromiyaa keessa jiru kamiinuu daangessuu akka hin dandeenye qaamni nageenyaa mootummaa naannoo Oromiyaa guutuutti sochii guutummaa godheen ergaa dabarseenis uummanni naannoo keenyaas ergaa qaamni nageenyaa dabarseef mootummaan naannoo dabarse fudhachuudhaan karaa kamiinuu sochii isaatti fufeeti kan inni jiru. Obbo Geetaachoo naannolee Oromiyaa amma namoota dubbisne keessaa sababa kan kaasan namoonni hidhamuu hooggantoota siyaasaa rakkoon kun ammoo fala argateetiniin biyyattiin gama tasgabbiitti dhufuu qabdii sababa kanaaf kana goone jedhu mootummaan akkamiin furuudhaaf qophaa'e. Rakkoon addaa amma Oromiyaan keessa jirtu hin jiru waliigala wanti fudhatamuun isarra jiraatu wanti addatti furamuu barbaadu Oromiyaan rakkoo addaa keessa galtee jirtu hin qabdu. Garuu immoo namoonni yakka raawwatanii fi yakka raawwatanii shakkaman kamiyyuu paartii siyaasaarraas ta'uu danda'a nama dhuunfaatis ta'uu danda'a seeraanis ta'uu danda'a namoonni seeratti dhiyaatan jiru. Isa kana waan seeraan jalqabame seeratu xumura. Waan seeraan jalqabame keessa tarkaanfiin bulchiinsaas tarkaanfiin siyaasaas fudhatamee waan fooyyessu tokkoyyuu hin qabu. Garuu Oromiyaa keessatti kan gaggeeffamaa jiru sirna siyaasaa hirmaachisaa ta'eef qaamni hunduu sagalee isaa keessatti dhageessee qooda isaa fudhachuu isaa qabuudha kan deemsifamaa jiru. Faasaa kanaatiin deemuu kan barbaadan nageenya booressinee karaa humnaatiin mootummaa shororsinee naannoo kana keessatti nageenya akka hin uumamne gochuudhaaf yaalii godhamaa jirurraa kan hafee naannoo Oromiyaa keessatti gara tokkoon wanti addatti fala addaa barbaadu hin jiru kun sirriitti ilaalamuu qaba. Saafiin lama jiru garuu biyya diignaa sirna diignaa Oromoof Oromiyaa dinagdee keessaa baafnee hiyyummaa keessatti deebifnaa jedhanii humna deemaa jiranii fi lakkii rakkoon kamuu yoo jiraate karaa nagaaf karaa demokiraatawaa ta'een mareedhaan hiiknee Oromoof Oromiyaa dinagdee isaa cimsinee itti fufsiisuu qabnaa humna jedhu gidduutti falmii geggeeffamaa jiru. Falmiin kun immoo abbaan mo'atu uummanni Oromoo sin beekaa falmiin dhugaan dinagdee Oromoo cimsuudhaaf Oromiyaaf Oromoo misooma keessatti galchuun jijjiirama fiduun irra jiraata malee dinagdee isaa ugguruudhaan isa inni qabu gubuun ajjeesuudhaan dinagdeen jijjiiramus biyyi jijjiiramtus Oromiyaaf Oromoo misoomtus hin jirtu. Kallattii kanaan kan deemu kamiyyuu farra uummata kanaa fi nageenya kan booressu waan ta'eef olaantummaa seeraa mirkaneessuuf humna guutuudhaan hojjechaa jirra. Wanti adda ta'es Oromiyaa keessa hin jiru. Naannolee raadiyoon sagalee Ameerikaa dubbise gaafiin wal fakkaataan rakkoon siyaasaa yeroo ammaa kanatti mul'ataatiin hin jiru mootummaan karaa nagahaatiin akka furuuf tarkaanfii gama nagayaatii fi hokkora maleessaa fudhataatiin hin jirra jechuudhaan dubbataniitiin hin jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaal Adaamaa.